dubbii ciroo dhumteetuni maalirraahi waan jawsan meerraa dubbadhaa meesin. Ajaa'iba bar dubbiin cirootun yeroo achirraa haatu amma dubbii ciroo dhumte yeroo carraa kanarratti dubbachuuf dubbii baladaqa irratti dubbachuuf nuti warra dhiiraa nu daangeessiteeti dubbii ciroo dhumtee tana wanni ati sana nu daangeessiteef nu galtee jirti jechuudha dubbii ciroo dhumte tuni carraa uummata dhiiraa kanaatiif waa'een aadaatii fi hundinuu kunoo maal jedhama maqaan isaa dubbii baladan qarsan fi marqaa aadaadhaa feellamaa san bira nu qochiisuuf isiidhaa carraa kana dubartoota qofaaf kennuun maal jennimma dubbii ciroo dhumtee beeynee jirratan kanaaf dubbiin ciroo dhumtee hiikaa hedduu qabdii jechuu waan duraan icitiin bahe atis duraan laal ormii ummaan faangaa haadha siiqqettichi antee mire waan duraan mistira achi yalaan ati waan waliin qabdu qabdaayi kan akkas gootee jechuudha dubbii ciroo dhumte kanarratti hogguun asitti as deebi'u asirraa himatuudhaaf horii wali qabanii jechuu hayyoonni ituudha gaangees fe'atanii hanga masara mootummatti itti fufanii jechuu hogguu deemanii iddoo tana gahan hogguu hawaash gaanduru hawaash kun guddaadhaati horii cinaa tokko galaanni bishaan guddaan kun jalaa fuudhee beeytee horiin irratee jira amma xali duraan asin lakkooysa beeke dubbii ciroo dhumteef deemnaami galma tokko jira sirraa kiiloomeetira 500 Khabir Mahmud galma wayzaroo khafaa ijaame san booda inni bakka kanatti ituu wal geessee mari'atti jechuudha. Galma wayzaroo khafaa kanatti eegama mari'atanitti wayzaroo khafaa ta'uun haboo adaadaa Haile Sillaaseeti haboo Haile Sillaaseedhaati Khabir Mahmud yakannamee ciroo siree harma qubatee Faaxumaa waldoo agabaas tanjaamuu fuudhee jaartii sadaffaadha. Ammaan tana dubbii hogguuchi wal mari'atanii horii hangan olii qabneeti amma xalii kana firraa darbina jaan ormi san dhagee jira mistira dubartoonni san jechuu isaan hogguu kutan amma xalii ormi firraa isin buusuudhaaf jaanoo itti isin himachuudha kara shawaadhaa kutanii horii hangan olii qabanii jaan lakkoofsi horiidhaa amma xalii itin himamne amma xaliif isaan dura dawwaleeti horii hangana orma katto kokkoo kannees ergeetiin jira akkuma keessummoota kiyyaas naa tajaajili. Akkuma horii hangana irraa tara qabdetti dalagaafiin eeggadha. Akkasuma naaga ergiidee fiigeeni jira isaan dura. Hogguu achi dhaqanii dura horii irraa lakkaawan. Horii irraa lakkaawanii horii namni bishaan hawaashi irrise moo hin rifne? Horiin hangi kun eessatti irratee jeen. Hayi ija keessa wallaalan. Hayi saboo boo ormi kun awliyaadha akkam waliin jaanamma. Ormi kun awli akkamitti horii nuti lakkooysa chiikaaneen akkamit beekan waliin jaan hayi dhugaadha horii hanganaan chiikaane cinaa bishaan nawaashiituun jalaa fuudhee jaaniin haaya subaaxaas nyaadhaadha ni haatan kara dalagaati jeeni ammaan tan ni nyaachisee ni obaasee kabajaadhaani eega qabchisee booda boo maal jechuudha akkamit beeke dubbii tana jeen kaan dubbiin amma galteefi jirti. Dubbiin hogguu isaaniif ammaan tana galteefi jirti maaltu galeef amma hayyoonni kun wal keessa dafee walirroonni jaami dubbii ciroo dhumte jee achi keessa dhaabbatee kaan warra ciroo kanaa keetu finfinnee keessa dhaabbatee dubbii ciroo dhumte jee guyyaa sanii jechuu akka manguddoo teenyaa fi namoota firoottan isaaniitii fi namoota yeroo san waliin hojjechaa turan ragaa qorannee isaan kanarraa hubannee jechuudha dubbiin ciroo dhumte immoo tana. Hayyee hedduu galatoomaadha. Seenaa ajaa'ibaati. عيد مبارك علينا وعليكم. Finfinneerraa gara bahaa biyyattii kiiloomeetira 325 imallaan magaala giddugalaa daldalaa fi waa maraaf mijooftu argattu. Bara 1915tti hundeeffamte lafa hektaara 3,000 irratti bal'ifachuun ummata 100,000 fi 80,000 ol ta'u if keessatti jiraachifte magaalaan Ciroo. Inisheetiiviiwwan garagaraa misooma koolidarii fi piroojaktiiwwan fayyadamummaa hawaasaa mirkaneessuuf hojjetamaa jiran imala badhaadhina isii dhugoomsuuf wabii ta'u. Baga ayyaana Iidal Fixrii bara 1446 ittiin isin gahe ayyaanni Iidaa kan milkii kan badhaadhinaa kan gammachuu isin haa ta'u jechuun barbaada.
ummata hifannaa takka malee halkanii fi guyyaa tattaaffatoo fi nageenya waaraa qabaachuun isii filatamtuu ishii taasisa. Magaaliteen magaala diinagdee yeroo ammaan tanaa daandii hulaa galaanattis olaantu waan ta'eef jecha hottaatii industiriis hoteelas waliin taanee hamisoomsine jechuun barbaadaa ulfaadha. Ispoonsara Pilaatineemii ta'uun Eid Mubaarak jecha magaalaa teenyaa waliin hamisoomsinuun dhaamsa isaaniiti. Warra baranaa kan bara hedduu bulchiinsa magaalaa Ciroo. Inni gaafa ga'u jala bultiirraa haasee warri dhiiraa waan taphatan aadaa